Shamaa jazbaa. Mucoo na arrabsaarta, qomoo na arrabsaarta. Ee, si arrabsaarta. Si arrabsaa. Ee. Arrabsaarta. Siga. Taa'e nan dhayini. Arrabsaarta. Nan dhayini. Nan dhayini Mustafa. Nan dhayini achi. Maal naan arrabsaarta guyyaa duraa si kabaje. Mustafa. Maana. Qonna. Qoy guyyaa duraa silkii sirraa fudhuu dinna nama. Mustafa taa'e gadi. Guyyaa duraa silkii sii kenneemi. Taa'e gadi kana Guyyaa lakkisi. duraa silkii sii kenneemi qoy. Mateen. Guyyaa duraa telefoonii sii kenneemi. Sii bar. Mustafa kana taa'e harkumaan dhufee Mana kee arrabsuu eegalte amma. Kana lakkisi boo. Hin fidda silkii kiyya giddii kee. Deem. Jazbaa. Deeme jedhee yaa'u. Balla. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa jirra jirtu. Akka isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa irraa Simraan tuna bilbilee tanaan dura guyyaa 2 moo 3 dura mana Simraan dhaqee daa'ima Caaltuu barbaadu jechuudha. Gaafadhee ture akkuma argitan jechuudha. Hadha immoo ganamaan na bilbiltee hajaa dhuunfaatiif si barbaadaa dhimma cimtuudha jettee suutuma tasgabbiin natti haasoftee turte. Anis silaa koottu hin jedhuuni, walumaa galaanii isiin akka laaletti sagalee laaftuu natti haasoftee, walumaa galaan sagalee lolaatii miti. Saniif ammoo rakkoon qabu, koottu ayya si eegaa jedheen jechuudha, dhaabadhee eegu jira. Yookaan daa'ima Caaltuu deebisuu deemti, kayriidha, inshaallah rabbi kayrii haa godhu. Walumaa galaan waan isiin barbaaddullee walumaan kalaallu ta'a, yookaan waan irraa barbaaddu yookaan Muktaaris dura akka waan nama mallaqa irratti barbaaduu, daa'ima yoo Caaltuun mallaqa kennite deebisuu fi waan akkasii wayii dhaga'e. Yoo ammallee Muktaar ergee mallaqa ganaa irraa naaf fuudhi daa'iman deebisaa fi jedheen beekne. Walumaa galaani saniif ammoo Simraan ajaa cimtuuf si barbaadaa naan jennaan ayyee jedheeti dhaabadhee eegu jira. Kanaaf kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa, walumaan ka eeynu ta'a jechuudha, waan isiin jettullee kan waliin ilaallu ta'a. Turtii gaarii. Bareeda. Yeroo maal fakkaatti? Bareeda. Ajaa guddoo si barbaade siin jedhee si bilbilee. Atillee immoo na eedde. Ayyee. Mustafa, namni akkuma ol kabajetti yoo jiraate bareeda, beekta. Ayyee. Anillee akkuma si kabajetti, atillee akkuma ati maal na kabajjee mi, garuu akkuma si kabaje kanatti Maal si osoo godhe? jiraanne wayi. Mustafa, maal si godhe yoo jettu diqqoo hin saalfattu. Maal godhe, maal si godhe? Namni bar yooma haasa'uyyuu jechuudha. Balleessaa ofii saniifuu saalfataa haasa'a. Maal balleessa Ati ree? cirraash akka nama waan bareeda godheetitti jinin jettee dhaabattee. Maaliif? Maal? Yoom baante? Maal baante? Mana kiyya maatti argisiista Caaltutti takka? Haana ejjeestuuf moo haa mana kiyyaa wajjin waliin na gubduu barbaade? Maaliif? Dhimmaan kee maali? Maal barbaadde? Sani amma ajaan cimtuun mee maal? Ajaan tiyya cimtuuni ani Muktaarii yoo tuqan hin jaaladhu. Kana haa beektu barbaada. Shirxaan qabsiisuu deemtaa Muktaariin ati? Daa'ima deebisuu deemtanii walumaa galan isin. Ahaa, haa daa'ima, ahaa, waan Simraan daa'ima fiddee dhufaa artettee na eegaarta kaa. Wannan akkas jedhee si eegaa malee maal islaamaa. Galchullee harkuma kiyyaan Caaltu fida malee sitti hin kennu. Fedi kaa. Ha? Kan fituu deemta. Ati maa cabarbaadii jidduu lamaa ta'an. Gaafa duraa Muktaariin mana argisiisteetiin Caaltuu bira fiddee mana daa'ima irraa fudhachiiste. Amma immoo deebisiisee jechuu hedda. Sani haa uummanni si jaalatuuf akkas godhaarta? Natti itti fide. Natu itti fide, resima itti fide eeyyan. Caaltuu nu himteerti. Badasi. Atuu badasi. Anuu siin hin Caaltu jenne. natti itti fide. Natti itti fide ree? Maal keef maa mana isin beeku sila ta'in. Hin beeka, garuu akka inni daa'ima fudhatuuf ka godhe sim. Ati jidduu lamaan deemaa naa Hin cabarbarii. dandeettu godhe san dadhabaniirani. Amma ati arrabsu dhufte ree. Kan guyyaa dura arrabsu sooma Laali, sooma sirratti hin cabsu deebi'e, garuu na amma rukunnaan Mustafaan illee kan dhalaan waa jettanii biraa guyyuu arrabsituu miti si galee mi? Laali, Kabaji. Mustafa, gaafa duraallee na dhooftee misi yaalaa calliseemi. Uf kabajee sooma qaba yaa. Anillee soomuma Dhalaan nuti dhufteetu mana Wallaahi la arrabsitee waa takka si hima. Ha? Gizee duraallee akkana jidduu keenna seenanii margaan faata akkana caccabanii jidduu keennaa yaa'an. Duba. Waa takka si hima. Ani Daa'ima Ramadaana waan fudhatte. ta'eef malee akkana luka kee lamaan ol rarraasee si tumsiisuu dadhabeeti miti. Yaalsisi mokkori. Ani baalasilxaana baay'ee beeka. Dhalaadhaan inni Poolisii malee baay'ee beeka. maal Nama qaba? hedduu beeka. Waan fedhe si gochisiisuu danda'a. Simo. Si ukkaamsisiisee waan fedhe si gochisiisuu Ani danda'a. fakkeenya Waan asuma waan akkasitti fedhe si godhuu danda'a. Si jaartii takka na isaa biyyaallee yoo godhuu taate jalee. An jaartii saahiba keetiiti miti. Ati saahibummaa. Hattuu saniiti. Hattuu jedhini. Dura hattuu. Saahibummaa Muktaarii wajjin illee hin qabdu ati. Ani moo? Wallah saahibaa Immoo moo? Nama likiskisii akkanaallee hin barbaannu. Si feennu? Si feennu? Anaaf Muktaar likiskisii Badi. akkanaallee hin barbaannu. Badi atuu. Amma daa'ima Jechuma ati maseenaa silaan dhaltu? Maseenni si. Duuba Afaan kee sirreeffadhu. Ramadaana qaban jennaan. Oduu nama sirreeffadhu. arrabsitare? Bakka Mustafa, afaan kee Nama arrabsin. sirreeffadhu. Ayib. Nama obsaarra laa. Guyyaa duraallee Waan daa'ima si kennuu dideef, aha, jaalala argachuuf daa'ima Mustafaan fudhate irraa deebisee. Jaalala eenyurraa argatanas? Uummata irraa. Uummata maal? Caalturraa, haa Caaltuun si kabajuuf haa. Maaliif na kabajje? Caaltuun na kabajje. Kuuwwan si Kabajaa kabajuuf. laala, Caaltuun ofii na kabajje. Akkanatuma daa'imaaf na kabajje. Ani oduu biraan barbaadu. Wanni amma si waameef wallaahi gattaa'uu baannaan Mustafa. Daa'ima deebiftanii amma. Amma bara si Muktaar Uumamuu kee jibbitutti maa uumame jettee akka ati irri jettu si gochisiisa. Arra fi taa'i Mustafa. Kana si as xanaqqaqu dhufu. Muktaariin hiisisuu miti, qabsiisuu miti, xurii takka akkan irraa kaasi. Fedhii isaa malee. Fedhii isaa malee. Wallaahi wanni an si godhu argita. Akkana luka kee ol si galabbachiise Ati ennu? barbaree si obaasuu baadha. Mucaa baran masa salaaman rabbi sodaa malee dha'ee gitaa lafa jala itti dabarsa. Ati moo ana uyii miskiina kiyya yoo akkana jettu dhugaa fakkaata. Wala achuuf argita. An nama hunda hojii si abbaxee akka ati jiruu teen jiraanne si Kan wanti gochisiisa. Arra fi taa'i. Maal isin maal? Walaa Sa'idoo, walaa ebalu, walaa ebalu. Nama hunda wajjin. Akkam goote? Nama hunda wajjin jaalala amma sii qaban kana dhabdaa arra fi taa'i. Maaliif maaliif? Wanna an sirra hojjedhu. Maali, maal, maal irra? Sitti meera. Maal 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 irra? Wanni ati akkana nu jala deemtuuf illee manaa galaa. Maali? Maali? Wanni ati akkana nu jala godhatu. Maali ree? Dhiisi mee waan. Mee maali, maali? Teekistii ati naa barreessite san osoo itti argisiisee. Amma Saidoo si jaalataa si qoqoo Saidoo si beekaati namni tokko Muktaariin sin fedhu barse. Akkasii mee? Eh. Fedhanii fedhuu baatan. Saidoon aarii si qaba sin dubbisu argaa Nam galchu ka Saidoo. Gala Nam tokko duba eenyu maal maal na jaalatanii an Muktaariin kee bichaan naa jaalatu. Muktaariin kee moo? Maaltu na galche kan Amni hin amma isa Atuu ni dhabne. Isa hidhatte ofiin hidhamin. mucaa ishee katti qaraasifna. Isa hidhatte ofiin hidhamin. Amma atuu sheeka bishaan fidee sin dhaquus sheeka si barbaachisa. Bishaan wayinii jira fiduu. Arabaa kee kan biraan qabdu oduu biraan qabdu. Jinni wayiitu jira beektaa? Jinniin sihi. Dhageeka. Jinni wayiitu Mustafa jira. adabadhu. Ramadaana Bishaan itti qaraame wayiitu jira dhugi mee xiqqoo Galatoon. soomallee hadhan qadaa deebifta. Akkasiin si qadaan Jinni adeemsa. wayiitu isin keessa rasi mucaallee akkuma tokko dhadhamaa ta'e wayii nyaachifte maal goote obboleetti. Mucaan dura nama ture amma saree deebi'e deeme deeme. Nassaree deebiseera isin. Dura si makaa. Kan mucaa cinqee sareetti. Subhaanallah, yeroo dhalaa dhiira wayii karaarraa balleessuu feetan dhala akka teettee tana itti fidu. Ufumaan deemee deemee saree deema dhiirarraa. Maal goote? Si namni wanti mucaan sun of ila dura nama cimaa ture amma akkana jechuu eegan ati guyyuu muktaari kiyya. Nama sirraa fudhataa yaa yoo dhiira watee bobbaafte yoo waan inni balleesse dhoorgite maal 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 sii ta'a? Yoo dhiira ta'e Mustafa Ramadaana qabaaf sirraa cadhisaara. Yookaan yoo maal? Wallaahi. Yookaan yoo? Adabadhu. Okkoon. Adabadhu. Kalas deema amma deema ijatti yaa footee. Lakki adabadhu sitti. Ijatti yaa footee misi. Hin deema maal fidde? Hin fedhu waan ati wanni goote nama arrabsi liqisi. An si asxanaqqaquu dhufe oduu biraatiif hin dhufne. Wallaahi wabii na argita. Asii deem deem. Na argita Mustafa. Aboo deemi deemi. Nama jettee na waami. Maaliif nama dheessu nama as laata? Asa mana usee taamee Qoy immoo wanni an nagara yoo sittillee waa siin jechuu dhufe yoo si kaamera dhaabdaa fi waa hundaaf eenyu si amane si. Kalas deemi si amananii si itan amanan hattuu maal tamanaa fi deemi maa waan waan ati dhuftee beekaa Hattuun si ilmoo haachisiistee kaateetiin amma Muktaartu fuudhe baruu fuudhe Deema. adda dhufee fuudhe situ mana caaltuutti isa fideetiin Tama wayyaa amma walumaa gala yoo boru Gorsa ati iftaan gorsitu keessa yoo dhagaa. har'a boru keessa ani ilmoo san si Muktaariin illee hidhaallee miti ino mana hidha mana nan dhiitichoo kolfisiisi. guyyaa guyyaan dhufee dhiitichoo ila 7 8 naa dhiitaa deema laga kennaaf. Bannaa nan Isii san mataa kolfisiisi. gargalchaa jira qamaa jedhaan. Ofii mataa gadi hin garagalin. Simbiraan hin garagalchatti ofii hin garagalin. Obboleetti ati na waliin taate yaa. Anuu si atuu na waliin hin taphatin. Nan beektu na waliin hin taphatin. Sin beeku. Bilbila margaa sii kennuun dawwaltaa fi simbiraan maal si goote taani. Maa isa nama hin qabu ta'e wanni goote nunu seera guutuu kun warri seera kun guutuun. Seera keessa Kennu. caalamu kiyya caala argita. Seera moo? Seera dubartii ati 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 deemi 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 deemi. Akka amma saree gootee na ariite kana seeni. Wanni an si Deemi. godhu argita. Wallaahin argita. Wanni an si godhu. Shamaa jazbaa. Joon arrabsaartaa qomoo arrabsaartaa. Ee, si arrabsaarta. Si arrabsaara, ee. Arrabsaartaa bara. Si bara. Taa'e nan dhayini. Arrabsaarta. Nan dhayini. Nan Nan dhayini arrabsaarta. Mustafa. Nan dhayini achi. Maal laala jettee duuba guyyaa duraa si kabaje. Mustafa. Maana. Qola qoy guyyaa duraa silkii sirraa fudhuu dinnaan amma. Mustafa taa'e gadi. Guyyaa duraa silkii sii kenneemi. Taa'e gadi kana Guyyaa lakkisi. duraa saaraa sii kenneemi qoy. Silkan kasee mateen. Guyyaa duraa telefoonii sii kenneemi. Sii bara. Mustafa kan taa'e harkumaan dhufee Mana kenneen. dhuftee arrabsuu eegalte amma. Kana lakkisi boo. Hin fidda silkii kiyya giddii kee. Deem. Jazbaa. Deeme jedhee yaa'u. Bal'aa. Haay. Kabajamtoota hordoftoota kiyya akkuma argitan jechuudha. Dhaan guyyaa lammaffaa jechuun an dubartiidha jedhee jalaa jallisee illee malee wallaa akkasiin ittiin arrabsiteef silaa ka soomanaanuu namni wanni ta'uu miti ka soomana irra cabsu. Guyyaa duraa dhuguma sirrii natu mana isiitti dhaqellee haa fakkaattu hadha immoo mana kiyya dhuftee akkana na arrabsuudha immoo qaanyiidha. Kanaaf ammoo telefoona sanas dhufee Muktaar narraa haa fuudhu Muktaarillee ni arga walumaa galaan arraba isiin arrabsitu kana ofii beekaa jallise. Kanaaf ammoo Muktaariin illee dhugaa feenaan dura akkuma feetellee waan fedhellee ni balleessu ani saahiba kiyyaa inni jechuudha. Garuu saahiba kiyyallee ta'u namni badii irra waliin qarqaaru badii irra jira. Badii irra jirtaallee walii itti himee jira. Badiin tun ammoo ta isiin Jaartiin isaa dhuftee mana isaatiin na arrabsituu miti. Tama inni daa'ima Caaltuu jalaa fuudhe sana jechuudha. Tun ammoo dhimma dhuunfaa kiyyaati. Yoo isin dhuftee na arrabsite silaa dhahee akka gizaara maxxansu godhuu qabaa yoo an sooma jedhee xiqqoo harka irra qabe malee jechuudha. Osoo ittuu himadhee isii iyyuu dhorguu hin danda'u. Situ balleesse fa'aa jedhaa yoo fedhe. Saniif ammoo ittullee himadhu telefoona tana ammoo ittuu hin kennu walumaa galaani haa dhuftee waa hunda yookaan na jala jiidee dhiifama na gaafattee nafarraa fudhattu yookaan akkuma jettu san seeraan dhufteeti haa qabsiiftu mee seeraan naa qabsiiftu walumaa galaan Caaltuun ganamaa galgala kunoo seeraan qabsiisee isima san lafa jala dabarsa Muktaaraa taa'u jettiin atu xiqqoo laa Muktaa akkasitti illee mixii isii illee qabsiiftu maama daa'ima ta'e akkasiitiin argattu suutaan jedhi jedhaan malee jechuudha. An Caaltuu irra goree Caaltuun naaf aarsituuf illee miti jechuun namni silaa jaratu miidhaa irra oofaaraa jechuudhaaf ammoo dhugama jirtu irra deeme malee an Caaltuu irra irree goreetii miti walumaa galaanii. Isinitti illee reessa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa waan daa'ima deebisuu deemtu se'eeti malee durumayyuu wanni isii waliin na haasofsiise wanni isii na eegsise hin jiru. Almuhimmu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa isinitti illee dheeressee haga qophii keenya kan xumuraa warreen wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.